Jindubbachuuni waan gaariidha wanta ta'eef. Inna gaamai har'a kutaan keenya kaleessa warra baratu wajjin irratti haasaa turree gumiidhaani walii wajjin teenyee mari'achaa turree har'a immoo akkatti lallabanii wal barsiifna. Isuma kaleessa mari'anne irratti har'a akka wal barsiisanii akkatti lallabanii wal barsiifna. Haa ta'uyyuu malee mata dureen keenya gaa'ela eeguuf kunuunsuun barbaachisaadha inni jedhu ittuma fufeetu gaa'ela keessatti immoo bu'uurri gaa'elaa haasa'uu fi dubbachuun dhaggeeffachuun bu'uura gaa'elaa akka ta'e argina. Har'a gaa'ela tokko ilaalla. Gaa'ela Isihaaqii fi Ribqaa irratti ilaalleetu gaa'elli kun eenyutu jalqabe kan jedhu argina. Gaa'elli Waaqayyo jalqabee xumuree gaa'ela akkasitti Waaqayyo duukaa bu'e kun gaa'ela gaarii akka ta'e hin argina. Isas immoo dubbima sagalee Waaqayyo keessaatii dubbifanna hundumti keenya. Seera uumamaa boqonnaa 24 lakkoofsa 1:21tti nu dubbisu. Ani xinnoo amma itti immoo afuran baafadha. Inni dhaggeeffanna. Tole, nan dubbisaa seera uumamaa boqonnaa 24. Inni kun warri fuunes, warri hin fuunes, warri ganaa heerumnus, warri heerumnes, warri maatii qabnus, warri gana maatii dhaabbannus sirriitti hubachuun nurra jira. Dubbii Waaqayyo waa'ee gaa'ela maatii, waa'ee gaa'elaa achi keessatti maal akka barbaadu nu barsiisa Waaqayyo. Tole, seera uumamaa boqonnaa 24 lakkoofsa 1 kaaseen dubbisaa mata dureen isaa Isihaaq Ribqaa akka fuudhuuf Waaqayyo karaa qopheessuu isaa jedha. Yommus Abrahaam dulloomee barri isaas hin sokke. Waaqayyos waan hundumaan Abrahaamin eebbiseera. Gaaf tokkos Abrahaam namoota mana isaa keessaa hojjetaa isaa isa jaarsa isa wanta inni qabu hundumaa irratti abboomaa ture sanaan kakaadhaaf harka keetiin gudeeda koo gidduu qabi. Ati durboota warra Kana'aan warra ani isaan keessa jiraadhu kana keessaa ilma koo akka hin fuusifneef Waaqayyo Gooftaa Waaqaaf lafaatiin sin kaksiisa. Biyya koo lammii koo bira dhaqi. Isihaaq ilma kootiif durba barbaadii fidi jedhe. Hojjetaan sunis Abrahaamiin intalattiin ana duukaa buutee biyya kana dhufuu hin barbaaddu ta'a. Yoos ilma kee biyyatti keessaa dhufte sanatti deebisee geessuuree jedhee gaafate. Abrahaamis deebisee ilma koo achitti akka hin geessineef of eeggadhu. Waaqayyo Gooftaan bantii Waaqaa inni mana abbaa kootii biyya natti dhaladhe keessaa baasee na fidee inni lafa kana sanyii keetiif nan kennaa jedhee anaaf kakate ergamaa isaa si dura hin erga. Atis achii ilma koof durba barbaaddeen fidda. Intalattiin si duukaa buutee dhufuun barbaaddu yoo ta'e immoo ati ilma koo achitti hin geessin malee kakaan kun sirraa hin bu'aa jedhe. Yommus hojjetichi harka isaatiin gudeeda Abrahaam gooftaa isaa gidduu qabee dubbii kanarratti isaaf hin kakate. Ergasii hojjetichi gaalota gooftaa isaa keessaa 10 mi'a gooftaa isaa hundumaa keessaas wanta gaggaarii fuudhee ka'ee Aaraam biyya bishaan lama gidduu sanaa gara mandara Naa'or keessa jiraatetti in adeeme. Innis mandarichatti utuu hin lixin gaalota isaa bishaan boollaa tokko bira hin dhaabachiise. Yeroon isaas galgala yeroo durboonni bishaan waraabbachuudhaaf ba'an ture. Hojjetichis yaa Waaqayyo Gooftaa isa kan Abrahaam gooftaa kootii ati har'a addanaaf kenni. Abrahaam gooftaa kootii gaarummaa agarsiisi. Kunoo ani boolla bishaanii kana biraa dhaabachaa jira. Durboonni warra mandara kanaa bishaan waraabbachuudhaaf ba'uuf jiru. Ani durba tokkoon
mee bishaanan dhugaa gomboo kee gadi naaf qabii nan jedha. Isheen immoo ati dhugii gaalota kees nan obaasaa yoo anaan jette isheen kun ishee ati garbicha keef yaaddee qopheessite haa taatu. Kanaanis ati gooftaa kootti gaarummaa argisiisuu kee nan beekaa jedhe. Hojjetichi kana dubbatee utuu afaan hin fixin kunoo Ribqaan gomboo gatiitti irratti baattee dhufte. Isheen intala Baatu'eel immoo ilma Naa'or obboleessa Abrahaam, haati isaa immoo Milkaadha. Intalattiin baay'ee ija namaatti tolti, durba dhiirri bira hin ga'inis turte. Isheen gara boolla bishaanichaatti gadi buutee gomboo ishees guuttattee ol deebite. Hojjetaan sunis ariitiidhaan gara isheetti adeemee, adaraa gomboo kee keessaa bishaan xinnoo ishee naa buqqachiisi jedhe. Isheenis dhugi gooftaa koo jettee daftee gomboo ishee harkatti gadi buufattee isa obaafte. Erga isa dheebuu baaftee booddee immoo gaalota keetiifis amma isaan dhuganii quufanitti nan waraabaaf jette. Isheen daftee bishaanicha gomboo ishee keessaa bidiruutti garagalchitee ammas bishaan waraabuudhaaf fiigichaan gara boolla bishaanichaatti gadi buute. Gaalota isaa hundumaafis bishaan waraabde. Namichis Waaqayyo karaa isaa hin qajeelchaa yookiis hin qajeelchu yoo ta'e baruudhaaf calluma jedhee ishee in ilaala ture. Ameen. Waaqayyo isin haa eebbisu. Hundeen gaa'ilaa, burqaan gaa'ilaa, gorsaan gaa'ilaa jalqabisaaf dhumisaa Waaqayyo akka ta'e as keessatti argina. Inni gaa'ila dhaabe Waaqayyo iddoo kanatu jiru argina, utoo hojjetu argina. Amma akkuma dhageessanii Abrahaamii dulloomeera, haati manaa jalaa boqotteetti, Isihaaq qofaasaa hafeera, Isihaaq ilma tokkicha ture, ilma qananii ture, waa'ee fuudhasaa, waa'ee immoo gaa'ilasaa waan tokko waan kadhatan waan dubbatan hin qaban Abrahaamii fi Saaraan. Taanii malaalu gurbaa kana maaliif hawwii guddaatiin kadhatama waanta ta'eef. Abrahaam yeroo hundumaa Waaqayyoon kan inni itti gaafatu maal naa gootatii anoo dhalan qabuedha. Dhumarratti Waaqayyo dhala kenneef, dhala inni kenne kan ammoo Isihaaq jedhee moggaasee Isihaaq ija keessa laalu qananiyaadha, nama tokkichaa. Inni duraan inni godhate Aggaar irraa godhate karaa kan biraa godhate immoo jalaa deemeera. Kanaaf gaa'ila kana keessatti qofaasaa qanani'ee kan guddate ilma akkasii argina. Ilmi kuni gaafa haati jalaa duutu qofaasaa afaanis deemuun koon ooluu jedhee Abrahaamii utuu inni jaarsolii kadhatuuf argina. Hojjetaasaa keessaatii jaarsolii kana waamee gee dhaqiitii ilma kootii fi intala barbaadii fi intalati barbaaddu immoo intala sanyii keenya keessaa qomoo keenya keessaa ta'e naaf fidi jedhe. Sanyiin isaa warra Waaqayyoon beekanidha, warra Waaqayyo uumaa isaanii sodaatanidha Abrahaam. Kanaaf sanyii koo keessaatii dhaqi fidi jedhe. Namichi kun hin beeku, yoo na duukaan dhuftuu ta'e yoo jedhee gaafate. Inni na eege, inni na tisse, inni amma kanaatti abdii naa gale si wajjin jira. Waan tokko rakkinnu hin jiru jedhee Waaqayyo inni itti dubbatu argina. Haa ta'u iyyuu malee Abrahaamis kadhatee ergee inni jaarsummaa dhaqes hin kadhatee milikkita kennatee milikkita inni kennate immoo yoo utuu inni kadhatee ol hin jedhin Waaqayyo fuula isaa dura fide. Intala bishaan buddisuu dhuftu tokko argee bishaan ishee buddufattee ol deebituu bishaan naaf buqqachiisi jedhe. Dhugi gooftaa koo jette. Nama hin beekneem. Dhugi gooftaa koo jettee bishaan obaaftee siifis gaala keessa amma barbaadan nan obaasaa jettee itti guurtee fi lafa gaalonni itti dhuganis jira laatteef. Gaa'ila akkasiitu ture, gaa'ila Waaqayyo keessa jiru. Mana keessanii lafiddoon ciisichaa jira jedhee gaafate. Siifis farda keefis gaangoo keefis waan hundumaa qabduufis sinis lafa ciiftan hundumaa qabnaa jette. Fiiddee dhattee warratti himte. Warri immoo maal jedhu laata? Mee boqonnaa 24 lakkoofsa 50 dubbisaame hundumtuu dubbifadhaa.
garuu isaaniitu dubbisanii nageenya. Achumaan immoo 55 achumaan immoo 67 nu dubbisu. Tolinan dubbisaa boqonnaa 24 akkasidha. Yommus Laabaanii fi Baatu'eel deebisanii dubbiin kun Waaqayyo biraa dhufe nuyi kanatu badee kanatu tole jennee sitti dubbachuu hin dandeenyu. Kunoo Ribqaan fuula kee dura jirti, fuudhii dhaqi. Akkuma Waaqayyo yaadee ilma gooftaa keetiif haadha manaa haa taatu jedhan. 55 kaasee 55 fi 67. 55 obboleessi isheef haati ishee namichaan intalli amma guyyaa 10tti illee takka nu bira turtee adeemtu jedhan. Isheen immoo taanes 56. 56. Namichi garuu isaaniin Waaqayyo karaa koo erga naaf qajeelchee gara gooftaa koo akka naquuf na eeggeessaa malee isin anan tursinaa jedheen. Isaanis mee intala waamnee wanta isheen jettu hin gaafannaa jedhan. Ribqaas waamanii namicha kanaa wajjin ammuma naqxaa jedhanii hin gaafatan. Isheenis eeyyee nan naqaa jette. Isaanis Ribqaa obboleettii isaanii guddisee ishee hojjettuu Abrahaam namoota isa duukaa turanis hin geggeessan. Hojjetaa Abrahaam dhiifama hojjettuu miti, hojjetaa Abrahaam namoota isa duukaa turanis hin geggeessan. Yommuu kaasanis yaa obboleettii keenyaa ati 60,000 ta'i. Sanyiin kee karaa kellaa warra si jibbanii haa qabatu. Mandaroota isaanis kansaa haa godhatu jedhanii Ribqaa in eebbisan. Ribqaan xomborowwan ishees ka'anii gaalota yaabbatanii namicha duukaa in adeeman. Innis Ribqaa fuudhee in adeeme. Yisihaaq yeroo sanaa gara bishaan boolla Bi'eer Laahii Rooy jedhamu dhufee biyya gara mirgaa sana keessa hin jiraata ture. Innis gaaf tokko gara gargaraa bakkeetti ba'ee yaadaan qabamee utuu adeemuu ol ilaalee gaalota as adeemaa jiran argee. Ribqaanis ol ilaaltee Yisihaaqin argite. Gaalarraa buutee yommus isheen hojjetaa ishee fuudhee adeemu sanaan namichi bakkee keessaa asii nutti adeemu sun eenyu jette. Hojjetichis inni ilma gooftaa kootiitii jedhee deebiseef. Kana irratti isheen shaashii fudhattee ofitti haguugde. Hojjetichis wanta hojjete hundumaa Yisihaaqitti hime. Yisihaaq gara dunkaana Saaraa haadha isaatti isheen galfate. Inni Ribqaa fuudhee isheenis haadha manaa isaa taatee ishee jaallatee gadda haadha Saaraas hin jajjabaate. Waaqa isin haa eebbisu. Kanarraa maal dhageessanii jennee gaafanna. Galgala yeroo argattanii maatii keessanii ijoollee keessanii wajjin dubbifadhaa. Seera uumamaa boqonnaa 24 lakkoofsa 167 yoo dubbifattanii darbaa darbeetaniis yoo dubbifattanii hin dandeessu. Akkuma barbaaddeetti akkuma isiitti toletti. Haa ta'uyyuu malee ijoolleen maal dhaga'anii waa'ee maalii dhaga'anii kan jedhu ijoollee wajjinis haadha manaa wajjinis abbaa manaa wajjinis haasa'uun hin barbaachisa. Yommuu haasoftanii sagalee Waaqayyoo billaa qara lamaatiidha. Humna qabaa, jiraataadhaa, hin gargaara hundumaa. Achi keessaan nutti dubbata Waaqayyo. Sagalee masaa kanatu jiraataadha. Sagalee masaa kanatu fayyisa. Sagalee masaa kanatu hojii hojjeta. Abrahaamis sagalichuma dabarse. Waaqayyoon ni na uume, ni na waame. Si wajjin naqaa dhaqi jedhee gaafate. Waaqayyo wajjin naqe boonnan. Eewu kan Ribqaa qopheesse eewu. Attamitti argitan? Karaa isheen dubbattu mini dhattee immoo warratti immoo himte. Mucaan kun nama ofiin bultuu fakkaattiin yoo ilaaltan nama mana sana bushuu fakkaattiin. Maatiin sun garuu maatii dinqii akka ta'e argitu. Maatii ijoollee wajjin haasa'u, ijoollee gorsu,
ijoollee miidhessu, ijoollee bareechu, ijoollee karaarra buusu fakkaan maaliif afaas qabnaa, nyaatas qabnaa, waan hundumaa qabnaa, keessumaa simachuu warra beekanidha. Kaarratti kottuu itti waan kenne hundumaa achi keessatti argitu isa bira nannu haa ta'uyyuu malee warri immoo yoo inni dhaqanii gaafatanii namichi kun ol lixee onni taa'u maal jettu waa'ee mucaa kanaaf hin dhufee yommuu inni jedhu kanas jechuu hin dandeenyu dubbichi yoo biraa ta'edhaan bilbila isa kamiitti bilbile bilbila kamiitti bilbile Samsung moo Apple moo maaliitti bilbile Waaqayyo sagaleen isaa iddoo hundumaa jira akka jiru laalla. Waaqayyo iddoo hundumaa akka inni ga'u laalla. Waaqayyo gaa'ila keenya dhaabee gaa'ila keenya geggeessee asiin isin ga'ee Waaqayyo ijoollee isinii kennee umurii isaanii amma har'a ayyaaneffannu ijoolleen kun amma warra amma deeman kun salphaa asitti hin fakkaatin. Dhaloota boriif qopheessaa jirtu. Waldaan kun dhaloota boriif qopheessaa jiru. Warra Waaqayyoon fakkaatu, warra Waaqayyoon amanatu, warra Waaqayyoon beekanii isaanii qopheessaa jiru. Ijoolleen kun Waaqayyoon sodaa Waaqayyoof jaalala Waaqayyootiin guddatu. Isa kana torba har'aan barraa haa ta'uyyuu malee har'a immoo dargaggoonni warri hin fuune Waaqayyoon of dura buusa. Yaa Waaqayyoo eenyuun naa laattaa jedhaa gaafadhaa. Raajii sobaa tokkotu ture har'a torbee dhaqeetu waldaa keessa taa'ee iddoo tokko taa'ee haadha manaa bareedduu tokko argee har'a sakkoo sana dhaqee taa'ee dheetu ammas bareedduudha dhaqee argee bukkee taa'e. Innaan raajichi immoo ofii barbaadeera natti fakkaata. Ishee bukkee hirtuu hundumaatiin haadha manaa kooteedhaa fudhadhaa jedhe. Isheen isa bukkee hirtu immoo harka hin qabdu. Eegii fudhatee booddee lakkii haa ta'u naan taatu jedhe. Waaqayyo bira moo kiisii isaa keessaa fuudhee dubbate. Afaan isaatiin afaan Waaqayyoon dubbanneen dubbate soba dubbate gaa'ila akka itti dhaabu miti. Gaa'illi kadhannaa barbaada. Gaa'illi kadhannaan isaa immoo umurii guutuu barbaada. Gaa'illi bu'uurri gaa'ilaa dubbachuudhaa fi dhaggeeffachuu gaafata. Abrahaamii namicha isa deemeetti hin dubbate inni dhaggeeffate walii wajjin haasa'anii hin deeme. Egasii immoo kun immoo Waaqayyotti dubbate Waaqayyo immoo akka inni dubbatetti toora isaa utuu asiif achi hin jallatin akka inni milikkita gaafate sana milikkita sana kenneef. Ribqaanis akkuma kana dhaqxeetu warratti himte. Ribqaanis akka kanatti dubbii Waaqayyoo hojii Waaqayyoo argite. Keessumaa Ribqaan hin deemtaa namicha kana wajjin har'a guyyaa 10 nuu kennedha gaafatanii turan. Eegii Waaqayyo karaa koo qajeeshe maaliif na rakkiftuu na tursituu jedhe. Ishii gaashee gaafannaa jedhan maa itti silumayyuu yeroo barbaaddi silumayyuu yeroo barbaadne isheen Waaqayyotu sammuu ishee hundumaa yaada ishee hundumaatti gedderee lafa kaa'e. Dhaqi jedhanii eebbisan. Abrahaamii fi eebba taatee abbaa gaarii argattee Yisihaaqii fi immoo haadha manaa gaarii taatee haadha isaatiirraa jajjabaateedha. Mana hin turrennis namicha harka qullaa dhufa moo naa fidee dhufa jedhee nama dhaabbatee eegaa. Utuma eeguu fagootti argite eentu arge jalqaba. Yoo argitu immoo macaafa qulqulluu yoo dubbifattanii akkas namicha laaltee miti ol ilaalteeti isheen inni gubbaatti argu Waaqayyotu itti argisiisamu. Yisihaaqis immoo achi dhufaa yeroo innis ol ilaaleetu Waaqayyo immoo warra dhufanii gaala fe'atanii dhufanii itti argisiise. Shaashii yeroo sana jira fakkaatan amma si'a mataatti biyya keenya kaawwatan biyya Ameerikaatiin kaawwatu. Cidha biyyanaa si'a tokko dhufee intala tokko heerumsiiseen ture. Haa ta'uyyuu malee gaafa sana likkiidha. Mana warra dhanneetti shaashittuu isa hin eegan asiis hin ta'a. Natti fakkaata waan hin taane hin hojjetan ka. Warra biyya seera eeguuti wanta taataniif.
hata uyyuu malee akkana jette nan naqa jette nama attamii akka ta'e hin beektu maal akka inni fakkaatu hin beektu umurii isaa hin beektu nama waggaa meeqaa ture 40 ture bini nama waggaa 40 heerumte isheen yoo waggaa 40 ta'uu heerumte waggaa meeqatti immoo dhala godhatan 60 waggaa 60tti isayyuu makaraa meeqa waggaa 20 eeganii isayyuu immoo Yisihaaqi kadhatee qofaasaa kadhatee Waaqayyo immoo hin deebiseef qofaa kee dhuftee na gaafatte siin kennu dhaqii ishee fidin jenne isuma inni gaafate kennee Waaqayyo kadhadhaa hin argitu balbala rukutaa isinii banamaa barbaadaa hin argattu jedhe bini Waaqayyo Maatewos 7 irratti inni jedhe amanamaadha Waaqayyo samanaa kanatu dura bu'ee deeme gaa'illi akka itti dhaabate kuni gaa'ila gaarii gaa'ila Waaqayyotti tolu ture akka kana amala Ribqaa yoo ilaaltan immoo seera uumamaa boqonnaa 22 lakkoofsa 18 24 25 58 yoo dubbifattanii amala ishee argachuu dandeessu egar yoo galtan kan Yisihaaq immoo amala isaa gaa'ila keessatti jireenya Yisihaaq yoo ilaaltanii boqonnaa 24 62 amma 67 yoo dubbifattanii Yisihaaq nama attamii akka ta'e argitu akkasumas 26 18 yoo dubbifattanii Yisihaaq nama attamii akka ta'e personaalitiin isaa maal akka ta'e nama attamii akka ta'e achitti argitu jara kaa lamaan ta'u itti dhufu namichi tokko akka jedhe inni tokko maarsirraa dhufaa inni tokko immoo maa irraa dhufa jedhe inni sirraa dhufa jedhe abbaa manaa fi haati manaa amala tokko qabu yaada tokko qabu karaa walitti heerumuu jechuu hin dandeenyu abbaan manaas karakterii kan biraa qabaachuu danda'a haati manaa karakterii kan biraa qabaachuu dandeessi garuu uumana dhaabbatan tokko yaadi isaanii tokko akeeki isaanii tokko mul'ati isaanii tokko jireenyi isaanii ijoollonni dargaggoonni amma qabnu kuni addana jirtan kuni Waaqayyo kana hundumaa beeka utuu isa beekuun gaafatin namoota hin gaafatina Abrahaam akka godhe Waaqayyo dhaqii biyya dammaa baannaniif dammaattiin si ergaa jennaani utuu karaarra jiru beelli qabate eewun gaafachuu isarra ture Waaqayyoon gaafachuu isarra ture garuu eewun gaafate namoota gaafate maal jedhee gaafate nyaata eessa jira jennaan Gibxiin jira jedhan Gibxiin immoo rakkinatu jira Gibxiin immoo rakkinatu jira rakkina jiru isaan argine argeera Abrahaam akka rakkinni jiru beeka Abrahaam xuruutti qoratee beeka garuu midhaan utuu Waaqayyoon hin asii hoo manaa hoo nu baafte midhaan keessaa nu baafte maal nyaanna utuu jedhe Waaqayyoon ni xataa immoo ni xatu inni harka Gibxii gidduu goree isa jireenya isaa gaa'ila isaa dhaabee gaa'ila isaa tuu namichi haadha manaa isaa biran ga'ini obboleettii kooti jedhe malee isaatii haadha manaa isaa xinnaan na ajjeesuu jedhe sodaata dhiirris jechuudhaaf warra dhiiraan sodaanna jechuudha nus yookaan immoo sodaannu ennai kanaafi Waaqayyo gooftaan maccaa akkana godhee akka itti jiraachisee gaa'ila isaa gidduu galee fi gaa'ila isaatti utuu namni tokko hin bu'in karaa isaarra deebisee biyyatti waametti erge Waaqayyo Abrahaamiin Yisihaaqis attam laata maaltu irra ga'a laata yoo laaltanii gara boqonnaa 25 yoo dhuftanii laaltan Yisihaaqiin seera uumamaa boqonnaa 25 yoo laaltanii Yisihaaq rakkinni tokko akkasa mudate ilaalla haa ta'uyyuu malee rakkina kana attamitti keessa akka darbu 25-28tti yoo dubbifanne waan tokko dhageenya 25 boqonnaa 25 lakkoofsa 28 boqonnaa 20 kaaseen dubbisaa kaseedha maqaa gooftaan Yisihaaq nama waggaa 40 yeroo ta'ee Ribqaa hin fuudhe isheen intala Baatu'eel nama Araam isa Paradaan Araam sanaati isheen obboleettiin Laabaan nama Araam turte
Isiyaaq waa'ee manaasaa ishee dhabdu turtee fi Waaqayyoon kadhate. Waaqayyos wanta inni kadhate waan dhaga'eef Ribqaan haati manaa Isiyaaq in ulfoofte. Ijoolleen garaa ishee keessatti waliin dhidhiitu turan. Isheenis erga akkas ta'e kun maal anaaf godha ree jettee kanaas Waaqayyoon gaafachuu natte. Waaqayyos isheedhaan gadameessa kee keessaa saba lamatu jira. Gosoonni lamaan sirraa dhalatanis gargar hin hiramu. Gosa tokkotu isa kaanirra jabaata. Isa hangafatu isa qoxisuudhaaf ergamaa jedhe. Yeroo da'uu ishee yommuu ga'ee kunoo lakkuun gadameessa ishee keessa turan. Inni duraa diimaa dhagni isaa hundinuus akka uffataa dabbasaa qabu rifeensaatu as ba'e. Maqaasaas Eesawu jedhaniin. Isa booddeedhaan immoo obboleessi isaa as ba'e. Harki isaa koomee Eesawu qabatee ture. Maqaansaas Yaaqoob jedhame. Yeroo isaan dhalatan Isiyaaq nama waggaa 60 ture. Amma immoo asitti immoo waan arginutu jira. Isiyaaq qofaa dhaqee kadhatee Ribqaa wajjin hin kadhanne. Ribqaan immoo in ulfooftee dhala godhattee dhaloonni kuni dhala isheen godhachuuf jettu kuni eessatti wal jalqaban jechuudha. Wal loluu gadameessa keessatti wal jalqaban. Kun maal naa godha itti hidhattee Waaqayyoon gaafatte. Waaqayyo hiikaa kanatti hime. Waaqayyo ergaa kanatti hime. Gosa lamatu yookiin immoo qomoo lamatu gadameessa keessa jira jedhe. Wanta ta'u hundumaatti hime. Wanta ta'u hundumaa kana immoo dhattee Isiyaaqitti himteetti. Isiyaaqitti himteetti. Hin himne. Boqonnaa 27 yoo dubbifattan isa kana argitu. Isiyaaqitti hin himne. Hin dhossite. Maaliif dhossite? Aadaa biyya sanaatu hangafatee eebbifama. Hangafi abbaa dhaalaa jedhu. Iddoo abbaa bu'aa jedhu. Hankeenyas akkasuma jedhamuni. Akkasuma hin na'inus. Maaliifi hangafi kuni achiitii yoo ka'uu eebba kana isatu fudhata malee ette. Garuu Ribqaa fi Isiyaaqii yommuu asitti ilaallu maal fakkaatu? Wanta warra walii wajjin mari'atu fakkaatu? Warra walii wajjin haasa'u fakkaatu? Maaliif calluma jette isheen? Maa calluma jette? Kana hundumaa ergaa kana hundumaa yoo qabattee galtee abbaa manaa isheetti hidhattee himteetti? Ittiin himne mini? Ittiin himne? Zimmette amma gaafa wanni ta'utti. Garuu Isiyaaqiin hin jaallattii biraan deemtuu hin dhaggeeffattii. Kana booddee Isiyaaqii Eesawu waameetu anamma deemuu ga'eeraa dhaqiitii adamsiitii nyaata gaarii naa qopheessii sin eebbisaa jedhee isa erge. Anaa achi deebitee dhuftee mala malte. Malli isheen maltee waa inni Isiyaaqiin egii dhageesse booddee abbaan kee Eesawuudhaanii dhaqiitii bineensa adamsiinaa fidii akkan tanaa ta'utti akkan jaalladhutti naa qopheessi naa kenne dheera. Dhaqiitii abboallaa lamaa bareedaasaa gaariisaa isa caalu hundumaa silaa qabu waan hundumaa qabu. Isa uqqataas qabu isa gabbataas qabu isaan. Abbaa keetiif akka ta'utti naa fidii jette. Hin fidde garuu hin gaafate akka jedhe. Lakki abaarsa fudhachuu naa wayyuu isa caalutti deemuu naa wayyuu jedhee gaafate. Inni narratti ta'u jette. Inni narratti ta'u yoo kana godhu ta'e garuu sirraan ga'u kun akka sirraan geenyetti hin godha jette. Harka isaa morma isaa kana lafa isaa akka qabu kana hunduma isaa maalitti uufte? Gogaa hoolotaatti uufte. Malas beettiin dubartoonni malangashan. Malangashanii garuu asitti rakkina tokko argina. Malli isheen beektu hundumaa ta'ee sodaa Waaqayyoo qabdii, jaalala Waaqayyoo qabdii, jaalala abbaa manaa qabdii garuu dubbachuuf haasa'uun wal bira hin jiru. Kan rakkise dubbachuu fi haasa'uun walii wajjin haasa'uu, walii wajjin dubbachuu, walii wajjin mari'achuu, walii wajjin taphachuun akka abbaa manaa fi akka haadha manaatti akka michuu tokkotti wajjin taphachuuni yeroo walii kennanii taphachuuni
sagalee gaarii walii kennanii taphachuuni Ribqaa fi Isihaaq gidduun jiru. Isihaaq akkuma isin sila isinitti hime ilma tokkichaa akka barbaadetti nama jiraachuu bareeda. Waan barbaade ajajee nyaata, waan barbaade ajajee fudhata. Hin qootu soqu qaba sooressa. Waan hundumaa Abrahaamii hareetti kennee deeme. Haa ta'uyyuu malee gaa'ela keessatti dhossaan hin barbaachisu. Abbaan manaa haadha manaa dhossa taanaan, haati manaa abbaa manaa dhosse taanaan, nama lamatu mana tokko keessa jiraata malee nam tokko miti, foon tokko miti jechuudha. Maaliif immoo dhossinaa jenna mana mootii yeroo horii mayyuu kennanii addana keessatti lakkaa'aniitu ishee kanan qabaa jedhanii fuudha itti kennu biyya keenyaati. Biyya naallee dhagaa keessaa buddufattu waan jiru. Akka obara Musee. Haa ta'uyyuu malee Isihaaqii fi Ribqaanii gaa'ela isaanii keessa abbaa manaa caljeedhaadhaa, kooraadhaa, biddiiqaadhaa, ofiin bulaadhaa, waan barbaade hojjetaa, gooftaa naannoo sanaatii. Kanaaf Ribqaa calloo jedhee akkuma mukaa laala bira taa'ee. Utuu matsaafa keessan gaafa dubbifatta hin argitu amma zirzirii isaan nannu haa ta'uyyuu malee amanamummaan baay'ee gaariidha. Gaa'ela keessatti walii amanamoodha jarri kun. Isheen biraa dhiiftee hin deemne. Amala akkasii qaba ittee dhiiftee hin deemne. Na wajjin haasa'uu dhiise ittee dhiiftee hin deemne. Na wajjin taphachuu dhiise ittee dhiiftee hin deemne. Nama amala akkasii qabdu Ribqaanii nama yoo qonxoxanii yookiin marfee waraanan hin soqosinetti bira dhuftee teesse. Inuma teesse manumaatti. Inuma teessee ijoolleen garuun guddatanii ijoolleen isaanii waa'ee kadhannaan barre. Ijoollee isaanii waa'ee kadhannaan barsiifne. Tam gaariidha amma addanaati. Waan guddaa ergaa guddaa dabarsaa jirtu masin. Ijoollota kanaaf kadhannaa isinis achi taa'aa harkatti qabaa yoo jettanii harki kun harka ijoolleetti yoo qabnu harka Waaqayyoon iddoo buunee ijoollee kanatti qabneedha. Waaqayyo immoo amanamaadha. Hin eega ijoollee kana. Galaana irratti ni eega, bishaan irratti ni eega, mana barumsaatti ni eega, ollaatti ni eega, biyya hamaa kana keessatti ni eega, biyya lafaa dukkanaa kana keessatti ifa ta'ee geggeessa. Ifa Waaqayyootiin geggeeffamu. Ifa namaatu hin ta'in ifa Waaqayyootiin akka geggeeffaniif kadhanneef ijoollota keenyaaf. Haa ta'uyyuu malee Isihaaqii fi Ribqaan kana dhaban. Mareen hin jiru, haasaan hin jiru, wal bira taa'u, mana tokko keessa taa'u. Garuu mukubatu wal bira ta'a. Ishee waan akkatti dubbattu hin qabdu. Inni wajjin dubbatu yoo barbaade abbaa barbaade wajjin dubbata tarii ta'a. Asirratti hin caafamne garuu waan hin caafamne immoo lallabnu. Haa ta'uyyuu malee Waaqayyo gooftaan maccaa gaa'ela isaanii kana keessa attamitti gale laata yoo jennu karaa tokko eebba Waaqayyoon goomsuun hin danda'amu. Ribqaan kan isheen dogoggorte beektu. Waan Ribqaan dogoggorte mala kana hundumaa maluu dhiiftee utuu akkatti Isihaaqiin amansiisan barteetti ta'ee gorsiteetti ta'ee Isihaaqiin fudhataman fudhatu kennaa Waaqayyo ergaa Waaqayyo hin taa'amni. Waan Waaqayyo gochuu danda'u nurra jira malee waan Waaqayyo hin barbaanne gochuun keenya Waaqayyoon gammachiisuu keenya miti. Ribqaan asitti Waaqayyoon hin gammachiifne hin goomsite. Karaa hin taane dogoggoraa deemte. Karaa dogoggoraa deemuun ishee immoo waan baay'ee balleesse. Waan inni balleesse tokkoffaanii Waaqayyo abbaa manaa keetti himini kana amma dhumaatti dhosse jedheetti himeera. Kanaan dogoggorte. Inni mootii Waaqaa lafaa isheettuun hime isheen immoo abbaa manaa isheetti maaliif himuu dhabde. Karaa kanallee tarii cabsiteetti lixuu hin dandeessi turte. Amma booddee waan tokko ni ilaalla Waaqa wedhee haasa'uu fi dubbachuu fi haasa'uun maaliif barbaachisa kan jedhu irratti yommuu bira geenyuu ni ilaalla wayitti barumsaa. Barbaachisummaa dubbachuu fi dhaggeeffachuun baay'ee gaariidha. Dubbachuun keessumaa gaa'ela keessatti hundee gaa'elaati. Faarsaa Daawit faarsaa 19 lakkoofsa 20 lakkoofsa 14 irratti akka jedha yaa Waaqayyo kattaa koo fi furii koo
wanta anis wanta anis duratti afaan kootiinii dubbadhu garaa kootiinis yaadu fudhatamaa naaf ta'u jedhee gaafata. Wanta ani afaan kootiin dubbachuu barbaadu, wanta ani garaa kootti yaadu, Waaqayyo duratti fudhatamaa naaf ta'u jedheetu kadhata. Faarsaa kanarratti. Kadhannaan kun hunda keenya gargaara. Hunda keenya gargaara. Menuu dubbisaa meera lakkoofsa 19:14 faarsaa Daawit. Tole, macaafa faarfannaa boqonnaa 19 lakkoofsa 14 akkasidha. Yaa Waaqayyoo kattaa koo fi furii koo, wanta ani si duratti afaan kootiin dubbadhu, garaa kootti si yaadu, fudhatamaa anaaf ta'u. Ameen. Bu'uura gaa'ilaa keessatti inni tokko dubbachuu, inni tokko immoo cal jedhuu hin danda'a ta'a. Garuu hiika fidu. Hiika kan fiduudha. Abbaan manaa koo maaliif dubbachuu dhiisee dubbachuu hiika kan fidu wanni gochuudha. Dubartii tokkotu ture. Dubartiin kun baay'ee dubbattii, baay'ee wanni taatii, kana booddee na rakkiftee abbaan manaa ari'e. Attee iddoo kan biraatti heerumtee dhala godhattee nama ishee beeku immoo gaaf tokko dhaqe. Yoo dhaqanii hin dubbattu isheen. Maal dubartiin kun hin dubbattu? Waan tokko guyyaa 2-3 bulee maaliif hin dubbattu? Hin dubbattu isheen oo duudaadha. Maaliif achiitii maal jedhee ari'e? Hin dubbatti jedhee ari'e. Egaa amma dubartii hunii duudaa miti wayii malee isaatii jettee namni mucaa ishee naaf fidaa jedhee abidda qammatu hichiti. Abidda kana keessa mucaa buusa jedhee yoo inni mucaa gara abiddaatti butu mucaa koo jette. Hin dubbachiise moo hin dubbachiifne? Oduunsaa zeenaansaa eegasii booddee beekame. Ribqaanii gaafa kana ilaa Waaqayyo akka jedhee attam goonatu jettee gaafatteeti. Hinnaa moo no? Hinnaa. Hin dubbata. Maal goona jedhaniitu mari'atanii. Eegasii booddee moo Ribqaanii Esaawuu fi Yaaqoob guddataniiru. Gara waggaa 70 ga'aniiru. Isaan kun Ribqaa fi Isihaaqii garuu ijoolleen isaanii waggaa 10, waggaa 15, waggaa 20 ta'u ta'a. Namni adamoo adamsu nama cimaa ta'u turreera. Nama bineensa waraanee kuffisee fudhatee galuu danda'udha. Kanaaf nama waggaa 20 olii warri ta'an kuni gorsa kanan dhaga'u turan. Esaawuu ilaa akka aadaa keenyaatti kana. Akka aadaa Waaqayyootti immoo Waaqayyo immoo akka jedhe isa Waaqayyo jedhe yoo fudhanne jedhanii eebba kana walii hiruu hin danda'u moo hin danda'an? Salphaa ture. Har'as yaa firoota koo gaa'elli akka kanatti inni miidhamu. Inni Waaqayyo gaafa gaa'ela keenyaan wajjin ta'uu duwwaa miti. Amma dhumaatti nu wajjin ta'uudha. Waaqayyo immoo amanamaadha. Amma dhumaatti nu biraa nafu yoo nuyi dhiibnee deemne malee. Jara kana biraa iyyuu namne kan isin dhibu. Isihaaqiin inni eebbisee akkuma seera Waaqayyootti garuu karaa mala isheen malteen Waaqayyo akeeka isaa raawwatee haa ta'uyyuu malee Waaqayyootu isheen mala maleen iyyuu raawwatee fixeera. Sila fixee Waaqayyo biraa sila dhumeem. Isihaaqi xumuruma buraakee kennuudhaaf eebbise malee Waaqayyo inni quxisuun isaan gafa caalee akka argamu yoom dubbate? Utuu isaa hin dhalatin garaa keessa jiranii dubbate Waaqayyo. Gaa'ela keessatti gaa'elli wanta baay'ee qaba. Macaafa qulqulluu keessaa kan argannu. Haa ta'uyyuu malee mareen walii wajjin dubbachuun, walii wajjin haasa'uun waan hundumaarra caala. Mareen abbaa manaa fi haati manaa waan hundumaarra akka inni caalu argina. Mareen abbaa manaa fi haadha manaa ijoollee fi eebba ta'u. Hin argu ijoolleen. Ijoollee xixinnoon kun ammas hin baattan garaa keessa yommuu jira iyyuu beeku. Akka itti dubbatu wallaalu malee ijoolleen garaama keessatti waan nuyi hojjennu yoo abbaan manaa abbaa haadha manaatti dheekkame garaa keessaan sodaatu akka isaan itti wanni ta'an. Karaa xinaatii tokko argeen ture waan akkasii. Warra abboorshenii ijoollee baasan yoo massaaraa kana fudhatanii dhaqan akka ijoollee itti taatu yoo argisiisanii sin dinqa.
waaqayyo achi qabeeyyuu lubbuu isaanii jireenya isaanii eegaa jira. Ijoolleen hin beekan hin jedhinaa. Ijoolleen beekoodha. Waan ta'uu barbaadu duwwaatti dubbadhaa. Sobatti makuu miti. Sobatti matte Ribqaan. Waaqayyo dhugaa fidee isheen sobatti matte. Goomsuutti malte. Abshaala ta'uu isheetti dabalte. Abshaala ta'uu ishee akeeka waaqayyoo hir'isuus itti dabaluus hin danda'u. Waaqayyo suma jedhee raawwata. Wanta jedheef waaqayyo wanta jedhe raawwata wanta ta'eefi nus ijoollee keenyatti karaa gaarii itti argisiisuu danda'u nurra jira. Warri garaa keessa jiranii kadhachuuf hin nurra jira. Yaa waaqayyo gaa'ila gaarii dhaabii fi gaa'ila Esaawuu yoo argitanii gara 27 farattanii yoo argitanii Yisihaaq akka jedhe du'uu konaa wayya kana iddoo akkasiitti dhaqee fuudhatee qofa akkasii keessaa fuudhatee ani du'an fo'adhaa jedhe. Kanaaf ijoollee keenya attamitti gorsan laata? Innoo waa'ee adamsuu, waa'ee bineensaa, waa'ee nyaataaf duwwaatti hime. Isheen kunoo waa'ee goomsuu, waa'ee jalaa bahuutti himte. Yoom ta'anii kadhataniif? Yoom ta'anii ofii walii wajjin kadhatanis? Walii wajjin kadhachuun baay'ee gaariidha. Geerii kan jedhamu namichi tokko yeroo walii wajjin abbaa manaa fi haati manaa maatiin qabaachuun baay'ee gaariidha. Yeroo nyaatan takka takka utuma isaanii ishee xixinnoon jirtu isa guddaa isaa baraatiitti dachaatiif harka guutaa nyaadha. Waan gaarii godha. Intala koota addana jirti ganda namaa dhatteetu gara boojjii dhatteetu mana namaa fira dubbisuu dhatteetu amma simbira ittiin dhaggeeffatti ta'a. Manaatii nuyi walitti dachaanee nyaanne. Hundumtuu akkuma barbaadetti nyaata. Maaddima tokkorraa nyaanna. Saanii ishee xixinnoo hin qabnu jechuun itti qabna. Hin barbaanne malee. Kana booddee maal gootee maaliif akka itti nyaattanii jetti. Qumbee ittiin jedhu isheedhaanii mirgiseedha maqaan ishee. Barsiiftee dhufte. Akka itti maatii walii wajjin nyaatu. Amma yoonaa walii wajjin ta'anii nyaatu. Maatii lubaati. Yeroo tokko tokkoo walii wajjin nyaachuun, walii wajjin haasa'uun, walii wajjin mari'achuun waan gaarii akka inni fidu argina. Wayittii barumsaa keessaa dubbachuuf dhaggeeffachuu kan jedhu tokko argina. Fakkeenya 19:20 fakkeenya 19:20 yoo dubbifanne gorsuu fi dhaggeeffachuun booddee hubannaa gaarii kan inni fidu ilaalla. Haa ta'uyyuu malee waa'ee dubbachuu isa gaarraatti waa'ee dubbachuu waan baay'ee dubbata. Dubbanni yommuu dubbannu namoonni biraas akka isaaniif ta'utti dubbatu, akka fedha isaaniitti dubbatu. Garuu dubbachuunis barumsa barbaachisa. Walii wajjin haasa'uunis. Walii wajjin haasa'uun akka waliin aarsine barbaada. Walii wajjin dubbachuuni wal beekuu barbaada, wal hubachuu barbaada, wal fudhachuu barbaada. Abbaan manaa haadha manaa ijoolleen maatii isaanii hubachuu barbaadu. Yoo kana ta'uu baate garaagara deema sagaleen namaa. Aarii fidaa, anoon haasa'u jechuun dhufaa, qofaa nyaachuun dhufaa, qofaa bahuun dhufaa. Walii wajjin dubbachuun garuu kabaja guddaa qaba addana keessatti kan arginu. Waa'ee dhaggeeffachuun moo wal dhaggeeffachuun baay'ee gaariidha. Maaliif wal dhaggeeffannaa kan jedhu siiliin tokko utuu dhufee turuudha inni akka masilaalee fakkaatu suni sadarkaa sadii qaba wal dhaggeeffachuun. Sadarkaa sadan keessatti inni wal dhaggeeffatu ageettii keenya waa dhagaaniiru garuu wal duukaa deemaa jiru. Wanni irratti argisiisaa jira laa hin jiru itti fakkaata. Akka masilaalee warra sadan iddoo darajaa sadii irra jira yoo jiraate tariituu argitanii turuudha wanta kana piraaktikaalii masaa jira laa. Gurbaatu hin jiru.
akkasii ishii fayyaa ta'a. Maal jedha inni sadaffaanii kun inni tokkoffaanii sadarkaa tokkoffaatti garaagara fiigu lama ta'anii hundumtuu karaa isaarra deema. Utuma jedhanii sila makiinaan na rukuteenii baay'ee ta'e hafteettaa reette. Makiinaan na rukutee itti dhaga'ame. Hafteettaa reeddaan xinnoo mashee sharafna godhee darbe malee afeeraa jedhanii walitti siqanii darajaa sadaffaa irratti haasa'anii waan barbaadan haasa'anii waan barbaadan dubbatanii waan barbaadan akka hojjeta siiliitiin agarsiisa. Kana jechuun maa jechuudha? Afaan gaarii caalaa jedhu. Afaan gaariin afaan gaarii caalaa jedhu. Abbaa manaa fi haati manaas ijoolleenis kana barbaadu. Ati intala baay'ittiidha jedhu. Akka itti mucaa tokkotu harmee isheetiin. Harmee ishee dhattee waa gaafattee naani jedhi isin dhagaa itti waa hojjechaa jirti isheen kichanii keessaati. Naani ilaalteetu ammati na dhaggeeffachaa jirtaa jettee du'i na dhaggeeffattu jette maaliif jennaan kanatti dhaggeeffattu kan biraadha malee waxii isa hojjettuu dhaggeeffachaa jirta malee anaan dhaggeeffachaa jirti. Anaan ilaalle waxii ilaalaa jirti ishee waxii ilaalaa mucaa wajjin haasofti. Gurri keenya dhaga'uu fi iji keenya irra buufatee arguuni waan banamee arguuni garaagara. Gurri keenya akka dhaga'uu fi iji keenya akka arguu fi maal gochuu danda'u nurra jira. Ija keessa wal ilaallee mari'achuun nurra jira. Hojii manaa isinii kennarra maatii wajjinis taa'asaa barbaadanii abbaa manaa fi haati manaas taa'asaa ijoollee wajjinis warra ollaa wajjinis taa'asaa haa ta'uyyuu malee akkana jedha. Gaa'ela keenya keessa mareen jiraayi. Inni tokkoffaa isa kana. Gaa'ela keenya keessa mareen jiraayi. Waa'ee maalii mari'annaa? Waa'ee maalii mari'annaa? Gaafoliin jiru. Kan yoo mari'annu immoo kan ulfaatu yookiin kan namatti ulfaatuuf kan salphatu jiraayi inni sadaffaan. Keessumaa immoo kan nuti nuyi mari'anne immoo jiraayi kan jedhudha. Isa kana anaaf abarrashii si'a tokko laqamtee nannee achitti shaakallee galle barumsa tokko dhannee. Namicha tokkotu wangeeluma biniyaa daarakteeraa nama sin beektaniidha maqaan na'u. Haa ta'uyyuu malee gaafa dabinoo qabamee gaafa roobii galgala dadhaben. Waan tokko waan baay'ee mari'anneerra isa fuuldura. Gaafa barumsa kana barruu anaaf isheenii waan baay'ee mari'anne. Waan jennee anis sin dhossuu isan dhosseef immoo isan karaan dura sin dhosse immoo jedheen dhiifama miilla isheetti kufee gaafadhe. Isheenis dhiifama miilla kootti kuftee na gaafatte. Barreessinee kaawwanne guyyaa isaa yeroo isaa dhiifamni dhiifama. Egaa gaafa sana lafaan kaafne. Haadha manaa kootii nan jaalladhaan abbaa manaa isheetii na jaallattii qeesiyyuu naan hin jettu isheen genniyyee naan jettii. Ijoolleen koo hundumtuu ishee irraa baranii genniyyeedha malee nama abbaa jedhu hin jiru. Abbaa hin qabu. Sagalee abbaa jedhu hin qabu. Innaa amma mirgiseen baa anshee immaa yoo isheen jedhan oo jettee jalaa waatti anaan immoo genniyyeedha. Maaliif ishee margayina duukaa bu'an argitanii samana keessaa dubbannu ala bahee kan inni ta'u. Warri kaan warri bakka innaa teettiin jedhu genniyyeen akka godheetti sabaa keessa teessees akka wal barsiifanneedha akka walii wajjin barreedha. Haa ta'uyyuu malee waan hundumaa mari'annee finneetu waliif arrabna. Firmaa abbaa manaa haadha manaatu jira. Qeesiin faas farramaniiru ta'an yeroo isa baran. Innaa waan tokko duwwaan mari'anne. Eewutu dura du'aa jennee gaafanne. Sodaattu namni du'a sodaatanii. Gurbaa tokkotu fira kootu jira. Danammaa gara Minnesota keessa gara kiiloomeetirii beekaati laata. Laaboraatooriitti baay'ee ispeeshaalistiidha. Amma PhD isaas hojjetee ispeeshaalistii ta'ee hojjeta. Hospitaala baay'ee gatii mi'aa
Orchormoo maa jedhu iddoon tokko hin beeku. Akkasii achi jiru. Gaafa nina dhukkubee deebi'ee dhufu akkana jedhe bagan deebinii silaatii reefuun qammasaa Obamaanis reefuu waalaa kun makiinaa isaa fakkaatuun bitadhee jira. Utuu waan Ameerikaan nyaatiin dhabtee na waamtaa baluun beekattee na waamtaa bagan naqin baga deebitee dhuftee achitti na simate. Waa'ee du'aa namni yoo duune maal gootuu enne ijoollee keenya gaafanne walitti qabne. Yoo nuyi duune maal gootuu ennaan maal gooree gidduutaniiti isin owwaallee waan dhiibnaachi jedhe. Isa sadaffaa tokko jira. Mana keenya keessaati isa kan maatii geggeessu. Ani qeesiidha ati manaa ati manaati taraa mateenyeetu waan isaan jedhan dhaggeeffannaa komitee qabnaa. Komiteen keenya immoo gaafa ibsaan baduudha. Itoophiyaatti ibsaan baduun nuuf komaaniidha. Ibsaan yoo gaafa baduu halleluuyaadha nuuf. Nutarrabuu akka nu itti qaddasnu nutti himuu akka nu itti dubbannu nutti himuu yoo isaan kana hundumaa nutti wacanii teenyee gammanna. Takka takka warra shittee kamuu isheen qabu jedhu lakkii dhiisi likkiidha jedhaan. Sirriidhuma jedhanii sirrii keenya nutti himanii jenna. Ijoolleen itti muutu nurra jira. Gaaf tokko namicha tokkotu du'e naani baay'ee limaat daarakteerii ture Faayisaa Kayyeemoo kan jedhamu tokko. Ilmi isaa mana yaabee gaafa inni duusaa dhaga'u manarraa gadi hin bu'edha. Manni gubbaa sana fooqiidha. Tamitti gabbuufne. Gadi hin bu'edhee asumaan lafa dha'ee du'a malee makaraa meeqaatiin waa'ee du'aa nama ijoollee itti hin jiru. Gaafa duunu attam taanaa yoo duunu immoo attam gootu tamitti jiraattu jedhee namni mari'atu jira laataaree seenleen mari'attu warra Ameerikaa jirtan. Waan akkasiitu jira jechuu kooti. Gaa'illi maree barbaada irratti mari'achuudhaa fi maaltu gaa'illi akka mareeni rakkina keenyas hin salphisaa isa ulfaataa ta'es fuudhee salphisaa gufoolii maree fi jiranis immoo akka gufuu Ribqaa fi Isiyaaq qaban kana buqqisuudhaa fi nama gargaara. Mi'a ittiin gufoo gaa'ila keenyaa ta'e gufoolii gaa'ila keenyaa ta'e ittiin buqqifnuudha. Gaa'ila keenya irratti mari'achuun ka warra kaaniifis immoo gargaartuu akka taanu nu godha. Isa kana miira keenyas eeggachaa baay'isnee wanni gochuu danda'utu nurra jira. Miirri eessaa dhufa? Miirri eessaa dhufa? Akka nuyi dubbannuuf ziippii nutti kaa'uu dhiisee Waaqayyo. Tukka nuyi dubbannu hin barbaadne ta'eeti ziippii asitti kaa'a. Mini? Eeshi? Miirri eessaa dhufa? Nama keessaa dhufa? Nama keessaa dhufa. Eessa dhaqa immoo? Garuu namatti deebi'a? Moo iddoo kan biraa dhaqa? Miirri ayinata baay'ee qabaa. Miirri eessaa dhufaa eessa dhaqaa jennee haxannaannu warra beekotaa wajjinis mari'annu miirri hin dhufaa hin deema. Lafanna deemus hin beeknu lafanni dhufus hin beeknu. Unuma keessa jira. Unuma keessaan dhufu. Attamitti namicha tokkotu ani dhalootuma kooti qabee naaruu jedhe. Maaliif hin aartuu jedhan? Hin aaruu jedhe. Ati maalumatu aarii si dhowwisiisee jedhan? Hin aaruu ati takkaadhuma aareeyyuu hin beekuu jedhe. Maalumaaf hin aartuu ati jedhan? Ani takkaadhuma waa'ee aarii jedhan hin beekuu jedhe. Me nutti himee waanuma si aartu hin aaruun jedhee me. Eessaa dhufe? Hin aaruman jedhee inni eessaa dhufe? Aariin kun macaafa qulqulluu keessa jira. Macaafa qulqulluu keenya yoo dubbifanne
Miirri macaafa qulqulluu keessaa jira. Isa kana immoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos miira afur qabaachuu isaa ilaallame amma. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 21 meenuu dubbisame. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 21 miira attamii akka ta'e immoo natti himtu immoo dhagaati. Indide. Amma dhufeera. Luqaas boqonnaa 10 lakkoofsa 21 maqaa gooftaan dubbisa akkasidha. Yeroo sanatti Yesuus hafuura qulqulluutti gammadee yaa abbaa gooftaa waaqaatiif lafaa isa kana warra ogeessotaa fi hubattoota jala dhoksitee wallaalolatti waan mul'ifteef sin jajadha eeyyee yaa abbaa isa kanatti gammaddeetta jedhe. Miira isa kam inni kun? Miira gammachuu. Miirri gammachuu ubbaan akka jedhu Yesuusis miira qaba jechuudha. Maarqos 14:34 Wangeela Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 34 akkasidha. Isaanin immoo lubbuun koo amma du'aatti baay'ee gaddite isin as turaa dammaqaas jedhe. Amma immoo miira sattamiitu irratti mul'ata. Gaddaa. Miira gaddaa. Tarii sodaateera laataa Maarqos 14:32 fi 33 meenuu dubbisame. Maarqos 14:32 fi 33 akkasidha. Gara iddoo dhaabaa Getsemanee jedhamu tokko dhaqanii Yesuus bartoota isaatiin hamman kadhadhee raawwadhutti as taa'aa jedhe. Phexrosin, Yaaqoobin, Yohaannisinis ofii wajjin fudhatee raafamee yaadaan dhiphachuutti ka'e. Inni kun immoo maaliin? Miirasa maal fakkaatuudha? Sodaadhabni? Sodaateera jechuudha innis. Miirri sodaa keessa jira. Sodaateera jechuudha. Inni Maarqos 3:5 Wangeela Maarqos boqonnaa 3 lakkoofsa 5 akkasidha. Kanarratti aaree warra naanna'aa jiran ilaalee mata jabina isaaniittis gaddee namichaan akka kee diriirsi jedhe. Yommuu namicha akka isaa diriirsee harki isaa deebi'ee hin fayye. Nama afur argina irratti gajjallaa kaarratti. Nama afur yommuu arginu nama gammaduun argina, nama gadduun argina, nama sodaatuun argina, nama immoo aaree baay'ee wanni ta'uun argina. Nama arfan kun siiliin kun addaarra jiru cafa kaarratti. Akkatti isin agarsiisuun qabu malee. Haa ta'uyyuu malee miirri hin dhufaa hin deema. Garuu miirri jaalala miti. Miirri jaalala iddoon bu'u. Calaqqisuu hin danda'a. Miirri jaalala iddoon bu'u. Jaalalli maayin? Jaalalli murteessaadha. Decision. Jaalalli hamma dhumaatti. Qorontoo isa duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 13 maana boqonnaa 13 yoonuu dubbiftanii gaariidha. Garuu galtanii dubbifachuun jaalala achitti argina macaafa qulqulluu keessaati. Ani kana keessatti maalan fakkaadha? Ani kana keessatti maalan fakkaadha jettanii of ilaaluun baay'ee gaariidha. Waa'ee kanaa nu dubbisaa. Tole. Qorontoos duraa boqonnaa 1 lakkoofsa 13 tokko kaaseen dubbisa maqaa gooftaan akkasidha. Afaan namoonni yookiis afaan ergamoonni Waaqayyoo dubbataniin dubbadhee jaalala yoon qabaachuudhaa baadhee an akka sibiila kililchuu yookiis dibbee korkosh jedhuun ta'e. Raajii dubbachuudhaaf kennaa qabaadhee
dhoksaa jiru hundumaa beekee beekumsa hundumaa qabaadhee gara iddoo isaatti amma bututti amantii guutuus qabaadhee jaalala yoon qabaachuudhaa baadhee garuu anoomaa miti. Wanta hin qabu hundumaa warra deegaaniif hiree ittiin of jajuudhaafis dhagna kooyyuu dabarsee kennee jaalala yoon qabaachuudhaa baadhee garuu ani waa'ee homaa waa'ee anaaf hin baasu. Jaalalli danda'aadha, gaarummaas ni argisiisa. Jaalalli ni naafu, of hin jaju, of hin bokoksus. Jaalalli lafa salphinaan ni jaajju. Wanta isatti tolus duwwaas hin barbaadu. Hin dallanu, waan hamaas namarratti hin lakkaa'u. Jaalalli qajeelina dhugaatti gammada malee jal'inatti hin gammadu. Jaalalli karaa tokkollee nama hin lafafu. Hunduma isaa hin amanaa, hunduma isaa abdataa, hunduma isaas obsa. Jaalalli yoomiyyuu hin badu. Kennaa raajii dubbachuu yoo ta'e hafuuf jira. Afaan hin beekamneen dubbachuu yoo ta'e dhaabachuuf jira. Beekumsas yoo ta'e hafuuf jira. Wanti nuyi beeknu muraasa. Wanti raajii dubbannus muraasa. Raawwatamuun isaa yeroo ga'u immoo inni muraasni kun hin hafa. Mucummaa kootii akka mucaatti na dubbadhee akka mucaatti na yaadee akka mucaatti sababii nan kennan ture. Amma garuu erga nama ga'aa ta'ee akka mucaatti jiraachuu dhiiseera. Nuyi amma akka nama of ilaallee keessatti waa argee abaluu isaan hubatiin hafeetti hin argina. Yommus garuu fuulaan hin argina. Wanta nama beeku muraasa. Yommus garuu akkuma ofii beekamee anis guutuutti beekuuf jira. Egaa amantiin, abdiin, jaalalli isaan kun sadan hafaniin jiraatu. Isaan keessaa garuu jaalalatu caalaa. Fayyaata Waaqa sinaa eebbisu. Waa'ee jaalalaa ani kaarraan bare. Egiin gaafanii yommuu mana macaafa qulqulluu baraa ture waan adda addaa ture beekaa gaafa sinna ga'echuu miti hubadhe. Jaalalli maal akka ta'e nama hubachiisa iddoon kun. Na jaallattaa jedhanii isa kana fiixaan hin baafnaa. Yoo hin baafnu ta'e immoo maal gochuun nurra jira. Jaalalli garuu filannoodha. Hin filanna. Filatamaa kan ta'edha inni kun. Jaalalli kan ibsamu yookaan mul'atu karaa waan nutti dhaga'amuun karaa garaagaraatiin dubbanna. Karaa gammachuutiin, karaa gaddaatiin, karaa sodaatiin, karaa aariitiin. Kanaafis jaalalli waan hundumaattuu miira miti. Jaalalli namatti dhaga'amu qophaas miti. Waanuma nutti dhaga'amu miti. Waan murtoo ta'edha jaalalli. Murteeffannee kan gooneedha. Kanaaf wanta jaallannu yoo ta'e intala tokkoon jaallanna ta'e gurbaa tokkoon jaallanna ta'e amma dhumaatti jaallachuudha. Abbaa manaa waan jaallanna ta'e haadha manaa waan jaallanna ta'e amma dhumaatti jaallachuudha. Maatiin jaallanna yoo ta'e amma dhumaatti jaallachuudha. Malee bakkee ilaallee iddoo tokko ilaallee kan ofii keenyaaf fooyyeffannu miti. Jaalalli murteessaa murtoo filannoo akka ta'e asirratti argina. Waaqayyootiif galanna ta'uu. Yoo waaqayyo jedhe gaafa Sanbata duraa dhuftu warri kaleessaa walitti dhufnaa macaafa abboota firdii warri kaleessa dhuftanii waddana jiraattanii 13 dubbifadhaa kottaa hojii manaa isinii kennaa isinis dubbifachuu dandeessu hundumtu warri dhufanii dubbifadhaa kottaa isarratti barraa baay'ee sadiin keenya isaa gaafas hin dubbifnatu hin ta'ini gaafas maal dhageessan jedhee isin gaafadha. Maal argitan jedhee isin gaafadhaa deebii finne olii ilaannaa maal irraa barra kan jedhu immoo walitti wajjin haasofnaa dabnee filannoo keenya sakaanitti waan barsiisa keenya sakaanitti akka deemnuuf waaqayyo ulfaatu hin kadhanname. Abbaa keenyaa, uumaa keenyaa, fayyisaa keenyaa, gooftaa keenyaa guddaa si galateeffannaa. Ilma kee Yesuus Kiristoosiin gara keenya dhufte, dubbii keetiin gara keenya dhufte, dhugaa keetiin gara keenya dhufte. Nus immoo akka si dhageenyu, akka si dhaggeeffannu, waan nu barbaachisu immoo si wajjin akka mari'annu, akka dubbannu, abbaa araaraan guutuu ati nu gargaari. Arjummaa keetiin nu geggeessi, waaqummaa keetiin nu geggeessi.
Nuyi dadhaboota ati jabaadha. Nuyi hin dandeenyu ati hin dandeessa. Nuyi hin beeknu ati beekta. Si duukaa akka buunu nu gargaari. Gaa'ela keenyaafis, maatii keenyaafis, ijoollee keenyaafis, biyya keenya, hawaasa keenyaafis, addunyaa kanaafis eebba akka taanu akkasiin fudhannee calaqqibnu. Maatii Waaqayyoo taanee lafa jirutti halkanii guyyaa deemuu akka dandeenyu maqaa Abbaaf Ilmaatti si kadhannaa nu dhaga'i. Ameen.